sini fato arkafune kabajamof jalata moda wotto takenya kanda wocha jirtan kun televizhini moati televizhini moa qopi maati maati ratti harra magala wali sotti argamudan mana maati tokko hennetu isan walin mutanno jirenya sani akkasumas gafif debi isan walin gochudaf isinif kabanne dianera ega qopesa qopi kana ani ambisa gurmu yemutaw hammatu mura sagenta kenya tin walin turti gari sinijen garaga 50 bikenya utu insenin waqayyo nuf galate fettanitu garaga 50 bikenya ti cena waqa kenya gofta kenya galanisiya gawo galanisiya ta'u guyaharranu kenite gofta kenya yero kanemwat sulakka kenya targamte kesmuta kanasimmo egde mana kenya ta akka argamani nusimmo gofta yesus kristos yero kana isaanis duka bajini mana kenyatti akka argamani jaa iyyama kenuutae makaan kee agalatamu ammas immoo amma xumura sagantaa kanaatti ati nufaana ta'e gooftaa kenya ati immoo walakkaa kenyatti argame ijaamo walakkaa kenyatti argamtuufis galanni siif haa ta'u maqaa gooftaa yesus kiristoos jedhiin nu dhagahe aameen. Tole waaqayyo isin haa eebbisu. Mee obbo Mulaatuun haalli guddina isaanii akkam ture laata? Gaariidha. Haalli guddina kootii bari dhaloota kootii egaa bara 1948 kan hin dhaladhe. Dhaloota koo kana keessattis immoo kan hin guddadhe akkuma ijoollee baadiyyaatti guddadhe. Iddoonatti itti guddadhe kunis immoo gandisaa cabuu jedhama. Keessumammoo cabuu haa jedhamu malee gandis itti dhaladheef itti guddadhe ganda booruftuu jedhamtu. Achitti akkuma ijoollee naannoo jedhaniitti warra kooti ergamee, warra koo kabajee, waan ergatanis immoo ergamee fi akkuma naannootti horii tiksuun jiraa, quraanillee cabsuun jiraa. Ijoollee naannoo wajjinis taphachuun jira. Haalli guddina kootii akkanatti. Mee yeroo ijoollummaa keessanii wanti isin jaallattan, wanti isin ta'uudhaaf hawwitan yeroo sana maal ture laata? Yeroo daa'imummaa kootii egaa akkuma ijoollee naannootti farda kaachisuun hin jaaladha, farda yaabbachuun hin jaaladha. Ijoollee yeroo tokko kanaa wajjinis immoo qabni gannaa jira. Innaa gizee gannaa hin jedhani qallee kana dhaachuun hin jira. Ijoollee wajjiniin asii achi deemne taphachuun horii tiksuun kun hin jira. Innaa akkanumatti egaa gizee keenya dabarsanii kan guddanne. Badaammoo baadiyyaa keessas badaan turre yaa'unnaa umriin keenya sadarkaa barumsaa qaqqabe gara mana barumsaa deemne yeroo tokko wajjin mana barumsaa deemne barachaa turre haalli guddina kootii akkanatti. Qophiin isin gaa'ila dhaabbachuuf gootan maal ture laata? Qophiin gaa'ila dhaabbachuudha goone egaa yeroo keenya gaa'ilallee yoo gaa'ila dhaabbachuullee yaallee abbootii keenya egaa kan dubara nuu barbaadanii mucaan koo intala beeluu fuudhuu barbaachisa jedhanii nuu barbaadan malee nuti akka bara kana ofii keenya barbaadanii fuudhuun badaa nu rakkisa. Maaliifin bara kanaa fi barri kun maddee garaa garaadha. Abbootii keenya kan dubara barbaade intala beeluu fuudhuu barbaachisa jedhee dubara nuu barbaade uhumaa jaarsummaa dhaqee ilma koo siin fuusisa jedhee kan namaa dubbatu abbaa ofiiti. Na barri kun barri sun badaa garaa garaa. Haa ta'uuti waan immoo eenyuun koo keessa jiru sammuu koo keessa jiru hin jiraayyuu. Sammuu koo keessa kan jiru kun maalinni obboleettiin koo tokko jirti iyyuu obboleettiin koo kun innaa iddoo jireenya ishiitii kana haadha warraa koo amma wajjin hin jiraatu kana wajjin barataa turte. Ishiin itoo obboleessi koo intala kana fuudhee jettee wanti na hawwitu hin jiraayyuu ishiinis naan tuqte. Anis immoo dubbii iddoo kana dhagaheen booda nan arge nan ilaale. Iddoon ilaaleen booda ittiin gammade. Kana abbaa kootiin nan mari'adhe.
abbaa kootiin mari'adhee ilma koo waanni kun gaariidha. Intalli kun intala nama guddaati. Akkuma seera aadaa isaaniitti intalli kun intala nama guddaati. Abbaan ishees hiriyaa kooti. Jaa kanaa baheessa filattee ansi dhageessa sii dubbadha kan jedhan naa dubbatanii akkanatti haalli gaa'ila ishee wajjin itti dhufuu dandeenya. Tole adda gaaddiseen yeroo ijoollummaa isaanii nama akkamii turan laata? Yeroo ijoollummaa kootii amma nun qaqqabutti warra keenya ajajamaa xabataatuma hojjataatuma egaa innaa umriin mana barumsaa qaqqabu mana barumsaa gallee warri koo warra gaariidha. Abbaan koo baay'ee barumsa jaalata ka ijoolleen isaa barattuun jaalata. Kanaafi anuma xumuraatti kan baradhuuf hin barbaada iyyuu garuu xumureera 12tti see baay'ee jaalataayyo abbaan koo kan baradhu. Amallee adda gaaddisee yeroo dargaggummaa qaban maal ture akkam ture nama akkamii ture? Ijoollee baadiyyaa sirriidhumatti hin baddii jedhanii sumagaa. Seerumaan eegaa isa barannu kanas barumsas innaa sana dubara danuun barbaadanii dubarri maal hojii barattee maal godhaa fi dhiira wajjiniin baatee galuun ishee sirriidha maal hojii baratti kan jedhamu hin jira. Garuu abbaan koo akkasii miti hin beekaa ijoolleen barachuun baheessa hamma dhumaatti nan barsiisa mucaa koo jecha. Jira nama barumsa jaalatu obbolaa koo kanuma isaan gurguddoodha. Ani intala dhumaati barsiisa Finfinnee geesseeti. Beeka nama beeku. Mee yeroo gaa'ilaaf geessanii umriin keessan nama akkamii yaadaa turtan? Garuu innaa sana filannoodha qaqqabne. Yaa waawuun warri jedhan ishii jechuu malee. Filannoos akkasii hin qaqqabne hin jiru sii hin qaqqabnes iddoo sana hin qaqqabne. Yeroo waa'ee oduu obbo Mulaatuu gaa'ilaaf isin barbaadaniiru jechuu dhageessan mii maaltu isin itti dhaga'ama? Waa'ee gaa'ilichaa amma muumiti gaaffii akkuma nama sitti bahe warrumaa kana eenyuu nuun kennani. Carraa nuun kennani ofumaaf eenyuu ta'u. Innaa sana immoo gara magaalaatti kutaa torbaa qabanii kan akkana dhufanii ja'a hundumaadha. Firri immoo gara magaalaatti ani dhufu hin barbaadanii jiru. Magaalaa dubarri dhaquun sirrii miti. Garuu abbaan koo ammuma dhumaatti nama barsiisa dheedhaa egaa jira miti wal dhedhiibuun hin jira. Firri qubaa kee ati bichaan akkamitti magaalaa dhaqxee kun hin jira. Anaa garuu iddanii eenyuu ta'eeyyis ni fixeera. Wanti na xumursiise 12. Erga gaa'ila dhaabbatanii booda? Xumureera. Ijoolluma da'a xumureera. 12tti. Obbo Mulaatuu hin deebi'a. Mee yeroo gaa'ilaaf isaaniin yaaddan ulaagaan isaan ittiin isinii ilaalan maal akka ta'e gaafataniitu maati? Gaafadheera akkuma kan sitti immoo yaade abbaan kootiif abbaan ishii badaa walitti dhufuu gaddanyaadha. Yaada kana durumaanaan intala kana toonaa dubbatte abbaa koo jedhee abbaa koo itti madheera. Abbaan koos itti gammadeera. Naa itti gammadee dhaqee naa dubbannaanis egaa warri innaa dubara namatti kennan haaluma dhaqanii haala namatti hin kennan jee duratti nama deddeebisu yaa'u dura waraqata ergatu waraqata ergataniin booda torban tokko yookiin torban lama turaniiti dhaqu. Abbaan kooti wasiilli koo waraqati hin darbamne torban lama turanii hin dhaqanii eessumni ishii namni guddaan hin jiru innaa sana nama beekadha eessumni ishiiti abbaan ishiis nama beekadha waliin maraatanii nuu kennuudha walii galanii turanii. Abbaa kuullee badaan deddeebifnee daddafanii dhufan nuu kennanii jechaadha. Ani immoo ishee argachuu kootiif badaan itti gammadee jechaadha. Mee ulaagaa isiniittiin isaaniin jaallattan maaliin? Ulaagaan ittiin ishee jaalladhe tokko bareeduma qabdi.
በሄዱዳ ለመተሙ ጉባት አኒጋ ክርስቲያና ወፍታዳም ማኮ ተጀመረ ተነርገጤ እሺኒ ሲሞ ፈይገራዋ ከትድፉ ካነን በርባት ጋሊባ ካጉራ ቀብዲ ገራዋ ከትድፉን በርባት ኢጃከና ሙጫከና ዮንፉዴ እሺኒስ ገራዋ ከትድፍቲ አንስ ዱርማንም ገመናዋ ካድፌራ ኢጃከና ዮ ወልትድፍኔ ንትለቹ ክርስቲያና ታኔ ኡምሪኬኝ ተኩማ ለፍቶ ደንዴኝ ዋንጂፋ ያ ደንከባይ ሜ ወንቲ እስም ብራን ያደን ሰበቡ መሳኔን ሳንን ገራ አመንታ ከሰኒት ፍደቹዳፍ ሞ ወንቶ ተከነ ከንሽን ሙርቲ ከነ ሙርቴስታ በሬዲያን ሳኒ ሰጀተን ሰና ደርቤ ሞ ቦር አከስታ ዋንጀተን ከሮስተን ቀብዱላ ጋሪ ዳይጋ እና ሰና አመንቲኒ ገራዋ ከተደፉኒ በዳ ረክነቱሪ ጋ አክመን ዱራን ሲትሙ ያለ ገንደኩ ብቻ ደ ገንደነ ትደርደ ብቻ ደ ከነምኒ ዋቀብኩ አተው ዲሽመነ በሩምሳ ኢጃጅርቱ ቡሌቲ ወጅል ኢጃውልቱ በዳ ዋቀ ጃለቹ ደበርፋት ገረመነ ዋቀስ ዱፉ በርፋት ከራ ቡሌቲ ኮትስተነጋ ሰነብቻ ሞቶን ተንደሰና አርገ ደ ወረቀኔ ኢርገሜ ደሞ ኢሽና ከነም ሞቁልቁሌ ፈጤ ክርስቲያኑን መነሺ ደከነ ከና ጀጀበይሰን ፊ ቃሌ ዋቃ ሲረ ነከሽ በርሲሰን ገዲፈገኘን ቃሌ ዋቃ ከበርሲሰን ሰነብቻ ሞቶን ተይ አኒ ቀጥታ ነሙ ኢሽወጅኒ ወለርጉ በርባዲ ኢሽወጅኒ ሱለርገ ዋቱ ኩቱ መዛክ ዱሲ ቢቴ ተከኑ ደን እንደገና ሙ ሃለ ጋብቻ ጋብቻን ማልፈካ ተጋብቻ ጀቹ ማልጅቹ ለዋንጂ ደሙ ኪታብ ዘን ሊቢቴ ተከኑ ደን መዛክ ዱሲ ቢቴ ተከኑ ደን ኢትዲያዲ አንስ ኢሽጅት ጀሪስ ደን ደን ሙ ኢሽትዲያዲ ሙ በደ ገረኮ በጣ በደ ያለፔ ኮ ሙ ሴንተ አንስ ሙ ኢሽጃለበ ኢሽልስ ሙ ዋቀ ጃለታ ጃርፍተ ከነገራ ነጊሴ ተረጋ ያተከደ ሙ ከነታ ኢስካ ሜ ኢሽናማ አመንተኒዳ ማቲን ኢሳኒሞ ኖሴ አመንቲ ከናን እንፍረን የተኒ ራክኒ ግዱሰነ ትኑማም ነይ ለሞኒ ከለቲ ገራገራ ላይ ጅራን ጋፋ ወልት ፉፍ ጀደን ዋንት ጀደን አከምላለ እናሰነ ኡማሜራ እና ድረድረ ወረቀን እርገሜ ፊ እና ጃር ሰባንኩ ደከን ኡማሜራ ከምት በጥት ከኒቱ ወረፈደኛቱ ወረሄኛ ረኛቱ ወራማንታን ሳኒሞ ቤተክርስቲያኒ ንትዳበን ትናዋለምን አከምት እንተለከኝ ባፈን ትከኒቱ ዋንጀም ረክኒ ጅራ አተው ትጂኒ አባንሺ ትፈ ወሲልሺ አባኮ ወጂኒ ሲጃወል ጃለተነ ባኮ ገራ ጎፍተት ንፍኒ እናሰነ ኢጃወል ጃለተኒ አባንኩ አባሻንቆ ይነሙ ኑቲ ሙጫከኛ ለባሻን ቆሎዎቹ እንደንዴ በቃ ኑቲ ከነን ለሰዋን ፈላታን እሺ ኖቨር ባደ አካፊት ያታ አካፊት ያታ ትይደን ባዳ ከነ ከስት ሙርቴስ አይ አባት ወሲልሽ ሙርቴስ አባን ወሲልሽ ሙርቴስኒ ሺና ከኑዳ ይታመነኒ ጃና ከነኒ አለስ ሞሰና ይታመኒ ገመዲ ሁለት ይገራ አድጋድ ሰቲ ነው እንደኝ ለማከስቲን ዱባዱባን አመተሙ አመንቲ ከስቲን አመተሙ ከነቲና ዱፉራ ከምቲ ኦፍ ሙርቴስተንጂ ነውማቱ ጅባ ሰና ሆዴ ሰማሌ ሶብ ቸከተ ኤምቤክና ዱቢን ማሊሄን ውሼ ሱዳፊ ሰና ውሼ ሱዳ አይማኖቴ ዱም ከነቦዳ ተርክሱዳ ጅባ አርክሱዳ ሂማሌ አካኩነንታን ኤኝም ቶኑ ማቤካ ገሩ የሮ ነሞኒ ፈኒ ወንተ ከነከነከነ ሲንቲያሳኒ ዴቢስ ላተንጅራላት ዋዬ ኦቦሙላቱ ዋንሲን ረጎርተን ያሶፍተን ኮነከስምቲ ለኪ ዋንጀተን ቀብዱ ኦማና ሳአኒ ናሳአኒ ጃ አባንኩ ዋንከና ዱቢን ጃላታኒ ናምኒ ዋንከና ውዱበት ዱበትና ፍኢኮ ጃ ተኤፉ ወቃሳኔ ናይና ጀሎ ዱበታኒ ኖንካሱ ሜ የሮ የሮ ዩማ ኬሰ ወንቶኒ ሲንደበርሲታን ማልፈካታ ቱጋራ ጋይላቲን ኑፊን የሮ ሃሳ ኢሳን ኢሲና ሳተኒ ወላ ሳተኒ እርገሙርታይ ቦዳ የሮ ፍረተኒቱ የሮ ሰነግዱቲ አከምቱሬ ሃሊ ሲኖሪ ጂኒን ደብርሲታን የሮ ሰና ኢሽኒ ሰክቱራን ካሱ ያልቲ ማን በሩም ሰክቱታ ያደ ጥሙርቴ ዱፍቴ ኢሽኒ ስገረንቲ ዱፍቴ ገረ ወለ ሶት ዱፍቴ አንስሙ ወጂ ቀበድ ወጂ መዴ ወይ ቀበድ ያከነ ገረ ወለ ቀከነ ወጀዳዩ ega ena gize gaila wali kudamatan madde jalali dabaladde ma nadu dufanani nanna ka idu shi ga yujechu da bibisuda at least male rakajirtu
يبرم شي مال فكاتا يمنتين شي مال فكاتا مزعما كني سنه لي دبفتي مو كامي تشي سي غالي يدي شي توچو دا غزيزي داني شي ني نوجدا جانا شي نس دراني غا كما دران سي كاسو يالي دلت لما دي ستدبر غزيكين يو نمني غايلا شي غافتي تدفي ني ستين نوكتي اتو مالي ايه الناس انا ايجاش ايجاز دفتوانيس ورب رجع ايجان جري ننفا وفاني نيو جرشيت وفاني اكا بدن بيت نبرتو في اكنا نيسي جالالي شينا قبلو في جالالي شيد آني شيد آقابو اكا چمو بزيك زيدان في شي الالا جانا ايجاول تفي كيني كيني بدا چمادو في شينا نيسي غالي كيني dadabe kan mutumuramu shine sai kabdi an sai kaban mi erga gailat sentani boda wonton isine dan akasine dan tayrala daga dise yam to antunu jala ba danger unuti ta kaul ibne rakol ratomne simbekno alu magari anjiran jalalu manjiraachu male untu antra kol ratto menjiru tole bomulatun gaila kesa ammamolu din jiratanisi gailikenya bara kude sagali biturbata me afrika weltirfne adra gara wukka suddo mishani kakamnir kana so gaso de mishani kakamnirra kana ke satti takawal ibnen be walulis be wiyato kti bicha wal mufan na yadada ani sijole da shil sijole da shini wulfaturte badan jalada ugan madubachuda ani da ma kutati kuna radute adama lingu dadde atauti akuma hada koti akka da manaki ya wato tana kada koti akka buliti koti kada manaki koti wasadi yake akana tanjalada mucake nya garat batti fatamichiti ala kana tese na shi fatamichitu namme chakai ngire nagaddi sifte naza sifte nagadde mali fatul fa fatamichita kai namme chandi bada janjalada tanjalada ambas tanjalada ina laki michitu jitte bodene nambi chamale je tani arka shi kana kan kale wal mufanna nanani uma shi di sai amma na mawaka magabe ke jiru sambira dake kuno kana wal mufanni ra ko tun mararsi gidi wa mate fe bodene san dufani akana jinnana kana na jitte kana jinnana kana na jitte fatan mi jinnana didde kan rat wal mufanni ni mararsa gidi isan mararsa gidi wani man kulfani ni mararsa ni de mali kun mo yu jala lati mali wal mufi gidi amma kana bicca kan mali nawo ga su division ka tabbe fa wa ga la target de ga disen jolle me ko li ra wartan jolle ja mi jolle kana gudisu ke satti gayani sindawatan mal fakka kala jolle ke nya gudisu kubatti jolle ke nya wan agalato mu nuti saganta galgala mana ke nya tin kamna zakdu sin baranna walif na pagna jolle ke dum dumtu tajajilu tot cherchi tajajilu undisan jolle ja kamna jaanu cherchi tajajilu na hat mas tajajilu do jiran tajajilu jolle ke nya ujjanu gargaru wan to jeb minu jetu wan tirgam minu hergamu achi galani gini nu tajajilu beta kristan gala dan tajaji bin tajajilu ni demani sagan ta beta kristan da ku beta kristan tajajilu imbaratu barum saniti de bidan ujjan jira tinu jetu yo ujjan jira chu ba beta kristan da demu eh galgala ni sagan ta in kamna in sallana jolle ke nya in kadanna waqa ke nya wan limu kada ke nu dage jolle ke nya sirannu kutti serra mundi sanitu ufdan dani uji kabatani jiratu jule nu bra jiran jule lama ta kule nu bra jiru atau ti san mata san kan dan dan hujan kabatani jule berunti sim bra jiran yo
warna bread tokko asma tika tram tejisti dubara asma mana mot ma tejetti mujani ni kenya mo jama ta sati kan mu tubne fo jama ta sati kabati ini sin mu tajajlan mu mu kagara jirak Chanke semu konulte sifarse denu dugabe olmanke semu konulte sifarse denu dugabe narka hadumudide narka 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 balaliu bode safakatu golfa sodati salo lakazulfatu tie balaliu bode safakatu golfa sodati salo lakazulfatu dinan ke sadarbe ufta syagalatu dinan ke sadarbe ufta syagalatu ananda basene mi barahama sana pitap mirgalalani nanu kodukana ananda basene mi barahama sana pitap mirgalalani nanu kodukana adattama tetu nakav tedosana barbacha koru tetu nakaf tedosana gochanke semu konulte sifarse denu dugabe olmanke semu konulte sifarse denu dugabe narka hadumudide narka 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 yero lagi sobe garba kon kabame mogole kolape malinar karume yero lagi sobe garba kon kabame mogole kolape malinar karume aaj ke sab ko se sababe fame aaj ke sab ko se sababe fame olma ke kanafatu narati kufame metamina ni modi sanandirkame ocha ke kanafatu narati kufame metamina ni modi sanandirkame lubako tarkake ni duara olfame lubako tarkake ni du arra wolfame galatake
galata ked wanole karake galata ked galata ked karake galata ked galata ked wanole karake galata ked galata ked karake galata ked sabab ya katasa galata ked dama garmal galata ke jande te komte galata ke kota sinanola galata ke sabab ya katasa galata ke dama garmal galata ke jande te komte galata ke yesus sinanola galata ke oguma komte galata ke yesus sinanola galata ke dendeti komte galata ke sinanole galata ke galata ke dwanole mi gaila kan ke setti dreny kesen yero jel qaba akam turela yero gar gaila truftani yero sun yero jel qaba sun akam turela halli drenya to denda tari mati mati wujin jiraacha turtani dogara garara ulit ruftani tari wontoni sin qabdan qabeyni kesenille akam ture mi isana rakani gize kayle kinya walte dufnu ani akuman duran sipsu jemare wujja madde way durmana qabadde wujja kare kisa jiru tito shi wujju ko walte dufne e ga nagara gailat dufani wanun du arana matita arana matita amma wal barrutti amma inu jennut madde wal sosodachu ningira ataw te gini gizene te kudam shi si jolleda ani si jolleda gale kenye da rawon ne bod turban ta korra kenye ben tenye sana bod wal fudane te dojja kenye te galle shi ni dole wujje sana jiratte shi ni na tajajila ani shi tajajila min dan kenye bada madde min dan kenya tikkatu male wan min da sana bada nyun don kenu fi gaili kenya si diwo ke sajata bada wal jala bada ni shi jala da bada na jala amma wal arginu tille wal rafa go mita mo lorki tille baka ne nyu jene na rifa na je chaka ya kana yunya chulle ba ne mamman wan tinji mu tonji ru yu ugar mu dubachu da gan dubachu da namagari da shi ya dubbe shi kabban kabban ma asa shi kabban ma ina ribattu ya kana wan rakili badana wan ne kon nan to bada jalala ne tun wal jalala ne jiran nu san marka wakala ma sanat ja to kwar ganne an gafa mu jar ganne sanan bodeka wan na galatun mutis bitasabi yani jinni bada jalala injiran dicha mi adega sen yeron suni sini fakam ture yero dalga kuma kanatti tigafata mumma kasi furatani jolle gudisun jira wonto tan argini kale isa sanara mumu wana rada mati ke sembra tura tani amamu gara tigafata mumma isini yo isin namni brana isini yuta tatan sana kam tifrat talata ega namni wa kayo qawo wanan duwan ndanda a wan tarako walatti diba walatti wofun injuru jala lawa qaten unduma dandeje unduma moye bise jolle kenya se bise wan qamnu se bise ebuma waqaten jiranne amayonatte amasgeñe oma wali wan tolde dibne mindan kenya son qate enyu sanin jironum nugaayu shi man jalal man jirata turle waqayya gala somo oman namne undumanu waqamna namne waqaqabu undumanu qaba oman nabu qabeñis amu maqabu suga waqaq namne qabu
shiqabnu waan baratoon balleessinu waan tinjiraan waaqayyo jaanuu kenne takka wal dhiibbaan wal bixxiluun nu bira hin jiru. Mee jireenya har'arra jirtan kanarraa bifa akkamiitiin tattaafattaniitu akkamitti wal harkaa qabdanii fuutaniitu har'aan geessan kana mee isas itoo nu kaastanii gaariidhaan tarii jijjiiramni jira jettaniitu jireenya keessan keessa jijjiiramni jira kaleessa miindaan keenya baay'ee xinnoo ture jettani har'ammoo sana keessa hin jirtanii kana keessaa baatanii amma waan biraarra jirtu mee isa kana akkamittiin akkas ta'uun danda'ama laata? Tolee egaa nuti iddoo walitti dhufne anii fi adda gaaddisni iddoo walitti dhufne mindaan keenya badaa maddeedha jedheera. Waan mindaan ishee maddee sanaan nu eebbise. Mindaan ishee xiqqoo sanaan nu eebbise ijoollee keenyas eebbise. Har'ammoo sadarkaan nuti irra jirru guddaadha. Waaqnaa galatamu guddaadha sadarkaan nuti irra jirru maaliif ijoolleen keenya baratan of danda'anii nu gargaaran jiru. Nu gargaaran jiru hundi isaanitti hojjaa qabatanii hojjaa gaarii qabataniiru nu gargaaran jiru ijoollee waaqni kun malas nuu kenne kanarra immoo mana biraas qabna mana baaburaallee hin qabna egaa kuni waaqni eessaa kaaseessa nu qaqqabsiise galata waaqaa dhoksuun barbaachisu waaqnaa galatamu hin qabna waaqni danuu nu guddise jechaadha mana baaburaa bichaa wantoota waan biraas hin qabna. Waaqni kan nuu kenne ijaa kana har'aatti sadarkaa guddaa irra jira kanaaf waaqni haa galatamu nuti daa'imummaa keenyaa jammarree mana waaqaatti kan jiraanne ijoollee keenyas mana waaqaa jiraatan sadarkaa irra sadarkaadhaan ijoollee keenyas nus waaqni guddisaa jira nuti illee liqqisiifanna waaqni akkamitti nu guddisaa akka jiru liqqisiifanna kanaaf waaqni haa galatamu sadarkaan nuti amma irra jirru sadarkaa guddaadha. Kanaaf waan naa galatamu. Ameen ulfaadha. Adda gaaddisiin tarii obbo Mulaatuun qobaama isaanii fiiganiitu moo adda gaaddisiin immoo wantoota hojjetaman kana bifa maaliitiin gara wanta amma mul'atu kanatti jijjiirtan laata wal harkaa akkamitti qabdanii akkamitti wal harkaa fuutanii gara hamma isamma jedhamu kana isamma qabeenya jettan kanarra geessan isa kanarratti mee gaheen harmoolii maalii? Gahee. Samma tattaafatan kana namni mootummaa keessa jira. Anis 12 xumureera siin jedhee haxinnattus hojjaa mootummaa humna qabsiisiiftiiyyuu lama taanee hojii mootummaa keessan gallu jedheetuma mana baaburaa sana dhaabne ijoollee dhunguddisaan anachuma hojjataa ture mana baaburichaa kana ijoollee ittiin barsiisaa ijoolleen kan yuunivarsiitii galanis hin jiru. Kan darbanii ce'anis hin jiru egaa kanumaani malee gargaarsa biraa qabaannee miti gargaarsa kiristoos qabna nuti namoonni gargaaree miti isaan nu gargaare oonni nama gargaaree inuma deemu walumaani inni hojii mootummaarra jira animmoo isa kanaanan wal gargaarsumaani naa waaqayyo nu gargaaree ijoolleen keenyas waaqayyo gargaaree. Egaa ammumatti ijoolleen keenya waan jalaan taanee waan gaarii irra jiru ijoolleenis baay'ee nu gargaaru mana barumsaa teennaa kaatanii dhufanii anachuma ganama hunbaa egaa namatti hin tolu ijoolleen koo kaatanii dhufaniiti galiitii misaa keenyaadha jedhanii na gargaaru ummanatti ofumarratti kan argatuun isaan nyaatiin galii misaa keenyaadha jedhu galii misaa koo nyaadhe immoo itti deebi'a akkasitti wal gargaarreeti. Ijoolleen keenya baay'ee cimoodha. Ijoolleen keenya warra gara biraa ilaalanii miti. Kana eenyuun nu gargaaree isaan nu gargaare malee namni biraa nu gargaaree miti. Amaadhuma waaqayyo irraa nu dhoowwee ijammeenyaa hundumaa irraa nu qabee inni nu guddisee yoonaan nu gahe waaqayyo eebbifamu. Naa ijoolleen keenya baay'ee eenyuun keenyatti cabee hin jiru. Eenyuun nu guddisee isa humna keenyaanii miti namni humna maal qaba humni kan waaqe mana waaqaa keessa jiraatanii humni nama gargaare malee akkas ta'uu hin danda'u gooftaan ija diinaa jalaa nu dhokseetuma diinuun gidduutu deddeebi'anuu inni nu dhoksee nu guddise gooftaan haa galatoomu
hundi isaani iddoo gaarii jiru. Namni kana jennee jennu jallise mtuun jiru. Waaqayyo haa galatu. Yeroo wajjiniin mari'attan yeroo haala ijoollee keessanii waa'ee ijoollee keessanii kaastanii walii wajjin haasoftan qabduu laata adda gaaddisee fuudhu mul'atu. Yeroo fudhattanii walii wajjiniin qofaatti waa'ee maatii haasoftan qabduu laata. Hin qabna. Anii fi haati warraa kiyya. Nuti inni dhisiifanna haala ijoollee keenya. Gaaddoo ni kan inni jedhu gaaddoon jedha giseetan. Gaaddiseen jedhu gaaddoon jedhama. Waaqni kana nu godhe haa galatoomu jenna waan amma qaamqoonyuu asaa biraan qabnu afaan biraas hin qabnu. Ijoollee keenya waan ijaa nu eebbise, ijaa nu ajajaman, ijaa nu gaddan, ijaa nu gargaaran. Gaaddoo maal dubbanna ree kana seexana nu jalaan dhagahe ilaa maqaan Iyyesuus Kiristoos nu yaa galatamu jenna waan biraa haasaa hin qabnu gisee hundumaa ijaa ijoollee keenya anis ishiinis haasaa nuti qabnu waaqa galateeffachuu jecha innaa jilbeeffannu yaa Iyyesuus koo ati galatamu ati ijaa ijoollee keenyaa nu galatamu kanas jennu kana bitta marii biraa hin qabnu maal ijoolleen keenya ija nu jallisanii hin beekamu. Hojjechuu malee, biyya kiristaanii dhaquu malee, barachuu malee waan biraan beekama. Kana waaqnis hin beekamu. Barachuudha, nu tajaajiluudha, biyya kiristaanii dhaquudha. Kan biraa hojii biraan beekamu. Asumatti ijoollee ulaa wajjin illee hin qabatu. Dhaqanii tajaajiluudha, kaan hin zammaru, kaan biyya kiristaanii tajaajilu. Innaa kaan immoo hin baratu, innaa kaan immoo hojjaa manaa tolchu. Akkanatti ijoollee keenya waan eebbisee kan nu guddise. Ijaa kanaanii fi ati warraa koo kan nuti waliin mari'annu innaa walitti dhufne jilbeeffannee waan galateeffachuu jechaadha. Mariiki maasaa biraan qabnu yaa waan galatamu. Situ kana nu godhe jennee haadha warraa koo wajjin kan waliin mari'annu kan nu guddisa. Yaada kan irratti kan hin qabu egaa waaquma koo eebbisoo duwwaadha. Waaqa isa kana namaa godhu innaa eebbifamu. Hundaafuu immoo warra waaqa beeku hundumaafu waaqayyo akkanumatti ija diinaa jala kenna nuu kenne kenna ijoolleen kenna namni namaa yoo kenne kenneef jedheeti kenna kana kenneefi kannaa gochuu dide jedha inni immoo kenna namaa kenne dhokseetuma namaa kenna otoo nuti hin argine otoo namuu hin argine dhoksee iddoo dhoksaa kaayee dhoksaa kana baasee namaa kenna isa namaa kenne kana immoo akkasumatti dhoksee dhiigni waaqa sanuu du'ee. Adda isaanirra jaa jiruufu isumaan dhokatanii kanum teenyuutu akka guddatan ani kana kanum teenyuutu hin bade naa waan ilmoo dhuma lafa kanarratti dhalatte hundumaa haa guddisu seeraan ani kana kan hin jedhamu. Tole kabajamoof jaallatamoo daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan kun televizyiinii Mo'aati. Televizyiinii Mo'aa har'a magaalaa Walisootti argamuudhaan qophii maaddii maatiitiin mana obbo Mulaatuu Rafeeraaf. Adda gaaddisee toleeraatti argamnee isaan waliin gaaffiif deebii akkasumas muuxannoo jireenya isaanii nuuf qoodaa nu barsiisaa jiru. Kanaaf egaa ammas qophiin keenya akka itti fufetti jira nu waliin turtii gaarii isiniin jenna. Gara gaaffii kootti sattaanutti yeroo darbu ijoolleen keessan yookaas maatiin obbo Mulaatuu kun maatii fakkeenyummaa gaarii qabudha. Jedhu namoonni naannoo kanaa akkasumas waldaan kiristiyaanaa fakkeenyummaa gaariidhaan beetti. Mee fakkeenyummaa gaariidhaan beekamuu naannoo kanatti isiniif bu'uura kan ta'e maali laata? Nuyi fakkeenyummaa gaariitti bu'uura kan nuu ta'e waan mani dislasitti mee kuni maalinni afuura ijoollee kootii namni hin dhaga'u ijoolleen kuwas baatee namaan hin loltu nama na baartu. Mana tamaariitii gallaan gara hojjaa isaaniitti deemu gara biyya kiristaanitti deemu nutis immoo anii fi gaaddisiinis gara hojjaa isheetti deemti innaa tajaajila qabnu gara ciree biyya kiristaanii keenyaa dhaqna gara sagantaa keenyaa dhaqna nama wajjin wal loluun hin jiru ollaa keenya wajjin nama wajjin hin jireenyu jireenya keenya wajjin nagaadhaan jiraanna namni hundumtuu nagaa qabeenya keenya nu kabaja kana kan nuti jechuu dandeenya. Tolle adda gaa. Waan jettan qabdu? Egaa waaqayyo haa galatoomu. Nama sanaan eegee amma yoonaatiin kan nu ga'e innaa galatoomu. Hundura isaas kan nu dhaabe kana nu haasofsiisuudhaan nu ga'e isaa
ega akuma jedame ejolle kennanu kenne waqayyos jalati ofittino mattanse ismatti mattanani jiro amma simmo amma bara umasanit ismatti mattanani akawjene injiratan otisin kadannafi isani simmo bay e gammada jiro akatti gammadani ejollumad makenya qabdani wanisin nu enyo ta aftantu isatu kun ammati nu gae wangari nifun rake suyo enso bena jettu dandi kanamba jettu dandu sinjettani mbanet no akayo nu gargara jira goftan nu gargare nani waqan umaanta san ratte gaddenu sinjiru namnis kan ratte gaddinjiru anqas kan ratte gaddonjiru wa e wanna matte tolonde imajiru jollen kenya waqna yebifam me yero jol masanti wanti singorsitan tesitani abalu ati akas yero mare wali ni qabdulata yero ti jolle kana tora qabsiftan gorsitan qabdulata in qabna jolle kenya nuti waan biraa gorsan qabnu qaali waaqa gorsan qaali waaqa tikalitti inbarsiifna mazaaf qiddusii mazaaf qiddusii mataa mataadhan qabu gizee qu'annaa keenya gizee mazaaf qulqulluu qu'atan keessuma mazaafa misaalee akka fakkeenyatti fudhanneeti ijoollee keenya wajjin kan galgalagalgala dubbifataa jiru miraafi boqonnaadhaan isa dubbifanna ijoolleen maal hojjechuu akka qaban akkamitti waaqaa ajajamuu akka qaban beeksisaniidha akkamitti ajajamuu akka qaban akkamitti guddachuu akka qaban na ijoollee keenya wajjin mazaaf qiddusii hin qu'anne ijaa mazaaf qiddusii qu'annu ijoolleen keenya hin gammadu bataan hin gammadu isaniitti gammadu taraa taraadha kan qu'annu. Tara tara wal barsiifne isaan si nu barsiisu nuti isaan barsiifne ijoollee keenyas nu barsiisu nuti isaan barsiifna mazaaf qulqulluu dhaqqu'anna eenyuun keenya aarman keenya fakkeenyi keenya mazaaf qulqulluu kanaaf egaa ijoollee keenya kan mariisannu karaa mazaaf qulqulluuti malee waan biraati nuti uumaa eenyuun jennu yaa wajjaa hundumaa waliin beekna isaan isin hojjetu nuti isin hojjanna waan qabnullee. Ijoollee keenya waan itti dhoksan hin jiru. Qabeenyi keenya waan dhoksan qarshii qabnullee ijoollee keenya hin beeku. Ofii hojjetaniif fidu. Faraankaa tokko hin fudhatan tokko keessa. Faraankaa tokko akkuma jettee dubartan jiru. Kanaaf waaqan galatoofan. Waaqan galatoofan. Waaqatu kana nuu godhe ishii wajjin na wal mari'anne. Faraankaa shaayii ittiin dhugan. Achi ba'an waaddanyaa illee hin qaban shaayii dhuguudhaan illee hin ba'an. Waan hojjetan kunuun hin tsallaana ijoollee keenyaaf isin kadhanna mazaaf qulqulluu hin baranna wal barsiifna waan keenya fuulduratti hin jiilleeffanna kanuma kan maal gaa. Kana garuu nuti dhoowwineef miti ijoollee wajjiniin akka ba'an akka galanii nuti dhoowwinee miti ijoolleen kiristaanaa nu ga'aa jedhu ijoolleen ammaanyiin nu ga'aa mana barumsaa naa dhaqanii galan. Dhaqan mana namaas dhuguun dhaqan eenyu keessan dubbisuudha ijoollee bira dhaqala akka mana keenya teenyeetii jedhu dhugaadhuma kun isaan eenyuta ofii miti hin barbaannu ijoolleen isaan sunuu nu ga'u isaan wajjiniin jiraanna hin ta'u jedhu ofuma isaaniitiin alabaati ijoollee wajjiniin kana godhaa jennu hin barbaadan taatee nu jedhu naa kuni kan maaliiti egaa kanuma waaqayyooti waaqayyumaani. Nama tokko nama guddatee guddacha ta'ees fuudhees manuma isaatti qubaadhuma isaatti asitti qu'ata. Ijoollee yoo waaman illee gaditti ba'eetu waan barbaadan itti kenna malee galaa mana koon jedhu. Mucaa ijoollee galchi kan manatti yoo jenne hin galchu. Ijoollee waaqan beekne wajjiniin maaliifanii galaa jedhaan mana keenya hin galchu jedha. Hin galchan dhugaadha kun. Naa mana barumsaa dhaqee gaasaan wajjiniin barataa mana isaanii takkaa dhaqee inni wajjin ta'een beeku amma dhumaattu. Egaa waaqumatu daandii isaa barsiise
waqoomatu kana gorsega nimiti waqayyunu gargari mi gaayda gaarif burisha maliyettu amma kan keesan arkas jennera yakka biyaat yorofmo gaayda gaarif burisha mali malta umoka gaayda gaarida burisha sagale waqati burri gaayda gaari sagale waqati atwarras abba warras duru insisani sagale waqatu wanni sagale waqatin halata'e bura gaari kana gababad mat gaayda gaari umuda mati gaari umuda buru sagale waq sagale waqa wachu manofit gilbi fatani kadachu burri gaari kare gababad wanta tokko duumasa tolfamu qaba gaayli otoon maulettin ofin duradura beta kristaniin jiran seeran waay gaayla barsiisuu qabu enyu si amanni enyu ankenne fiida ogumanan qabaayo ani gizee danu sanarra wantin baradhe wan danu so jira otoo kanunduma hirani waaye gaayla waaninni ta'e maal akka ta'uu qabu gaayla keessa galanii jiguun qabu isa jigusumoo waaqayyo namaan kennu gaayla jechaan amma dhumaatti amma du'a yoo ta'e malee wanta addaan baasu hin jiru ijoolleen amma waluma laalaniidha wayin walitti bareedaniidha fi miti waaqayyo maal jedha waayeen gaayilaa maayinni har'uma walitti dhufaniidha shiboro jigduu miti kan keenya immoo gaayilli kan waan eebbise jedha eebbaa jedha waayee eebbaa kana har'a walitti dhufanii buro kan jigne waayee gaayilaa sirriitti barsiisuudha gaayilli waan inni ta'e maal akka inni ta'e seerumaan barsiisuudha kana tokko tokkoon eenyu ta'anii otoo hiranii fi ijoolleenis manuma isaanii taa'anii gaayila gaafatan kana mana keessanitti isinis seeraan ilaalaa waan gaayilli jedhu har'a jedhamee kan boru jiguu miti jedhanii barsiisuu irrattis sanas ijoolleedha ishittiidhaan attamanii otoo kennamee fi maatiin jechuudha lakki biita kiristaaniin otoo akkas godhee maatii miti otoo akkas ta'ee baay'ee gaariidha gaayilli akkanatti hin jijjigu hin babbadu waayee gaayilaa otoo keessa lixanii beekanii wanti baduuf humtuu hin jiru keenya immoo har'uma larginee har'a saba duu miti kuni ka warra lameeti ka warra dhugu kan keenya akkas miti gaayila kan waan eebbise jedha gaayilli kan eebbifamee jedha gaayila waan eebbisee akkamitti jigsuu danda'u hin jigu yoo du'a ta'e malee jedha gaafuma kun qalqidaanii galani du'a duwwaas addaan nu baasa jedhu miti du'a kan addaan nu baasu malee jiraatti namni addaan ba'uun hin danda'amu jedha hin jiramoo macaafa qulqulluu irras miti ijaa kanaa sanumaan deemuu qaba sana seeraan gadi qabanii barsiisuu qabu ijoolleen irra jaarganii fi walma arganiidha akkas ta'u irra deemaniidha hin ta'u keessa lixanii keessa galanii arguu qabu ilaalamuu qaba kana eessaa beeta kiristaaniidha kan kana gochuu qabdu gadi fageenyaan ilaaluu qabu gadi fageenyaan arguu qabu kuni namni sitti rakkachuu hin qabu gaayilli jiguu jechuun manni tokko jiguu jechaadha baay'ee rakkisaadha amma warra ijoollee qabutti gaayilli jigee maal jedhaniiti waaqa wajjiniin jireenya waaqa wajjiniin jiraannu akkamitti ree hin ta'u namni dura manuma ofiitii calqaba marinnatiin manuma ofiitii manaa ba'ee talaaqa ijaa kanaa asii calqabamuu qaba manaa calqabamuu qaba kana maanni gadi fageenyaan beeta kiristaaniin ilaalcha irratti gochuu qabdi beeta kiristaaniin eessaatu ilaalcha irratti gochuu qabdi naa gadi fageeffamee ilaalamuu qaba ijoolleen
ወረጋ ልጅገ ጀለት ጉደት አከምት ጉደቱ ማልታኒ ጉደቱ ማሊን ጉደቱ አባን እንጅሮ አትንጅርቱ አዳምባኒ አከምት ጉደቱ ጎዳራት ጉደቱ ጉደት ባኔት ባዱ እኛ ትትጋፈታም ጋፊ ጆሌ ካና አዳፋባ ያ ካና ጅቡን ቀብ ናገድል ፈጌሳኒ ሂላሉጫ ላልቸቀበኩኔ አኔ ካና ቶሌ ዋይ ጋይላርቲ ጆሌን ከሰነማ ሰደርካ ጉርጉዳራ ጅሩ በረተኒሩ በርምሳ እሳ ከመነበር ነው ታበረተኒሩ ዲሞተ ጋይላን ወልቀበቱ ላልቺሴ ወንቲ ሲላተኒፍ ወንቲ ሲኒቲን ተንጅራላ ዋይ ጋላ ዋን ጆሌ ከኛቲ ምንንጃ አማጆሌ ከኛ ጉርዶ ያተዋን ወልዶክስ ንጅሩ ወሊ ማርያና እኒ ጉዳኒ እንከለናፍ ማለት አትወራክያ ጆሌኬኛ እየማከከ ሳከምባል ያማክ አቲ ዋይ ጋይላ አቲ ባድ ጋራ እየም የኔን ከረን አታው ትግኒ ጆሌኬኛ ዋን ትጀኑ ማለኝ ለት ባሬድ ይተኒ ቀበኛ ቀብድ ይተኒ በረት ጌተን ምንዳ ጋሪ ቀብድ ጌተን ሰናን እንዴብና እና ጋይ ለውረች ብርፈት ሺዱ በራል ሰዲረስ ከናን እንዴብና ድርድርዋን ሲላሉ ቀብደን ዋቀሶ ዳታ ጅስቲ ጅሬኝ ሺዱ ዋቀ ወጅን ቀብዱ ማጥቃ ካን ኢላላ ጅነ ጆሊ ከኛ ግዜ ለምብሩም ሰከኝ ቀበኛ ቀብዲ በረቴት ምንዳ ጋሪ ቀብዲ ወይሲ በረቴ ምንዳ ጋሪ ቀባ ቀበኛ ጋሪ ቀባ ይተኔሩማ ቀበኛ ጋሪ ቀብዲ ምንዳ ጋሪ ቀብዲ ናፉዳ ካን እንደምና ሲንተር ወጭ ቀብደን ብራንዶ ስተኒ ጅሬኝ እሺ ሳተው ይሰሳተው ዋቀ ወጭ ወል ወሊን ቀባ ማልፈካተ ከይዱ ይሳጠና ይሰቆርታ ሰናቦደ ከረ ፈቃደ ወቀት ነው ፈቃደ ወቃም እንዴ ታየም ዱብ ለከተ ምዚረ ነው ደጋድሴን አሲት ጆሌ ድርባፋ ከስመስ ተሪ ጆሌ ከሰን ኢራቲ ወንቶታ ወዴ ፈኖ ከኒተን ቀብዱላት ካንከሰን ራካተኒ ዋንጎሲ ተን ቀብዱላት ጆሌ ከሰን ጋይላ ፈከምቲ ራከቆበስተን ሜ እነንቀብ እነንከራ አፊሲ ካዳጣ ሲንስቶራ ዋቀራይ ከንከናምቶ ድወርቲን ቶኮስ ካንኤራ ሶተ ካንድበራ ሶተ ከና ዋቃቲ አሜሜቲ ዋቀ ጋፈጣቲ እሺን ዶርሰና ወረወረ ኤራስ ወረዱበራስ ዋቀ ዱራ ዶርሳቲ ማልፈካተ ዱቤን ፉንዱራ ጀዳቲ ዋቀ ፉንዱራካቲ ዋቀዩ ኬሰኒ ካንጀ ኡጋ አካንጀ እንሰኒ አታኡ ካንማ ዋናርገታኒ ሜቲ ይጁማኔ ላለኔ ወቶንታን ዋቀዩ ድረጋ ፈቾደ እዴ ናኒማ ቶሌከ በጀሞፍ ጃለተ ሞዳ ወቶ ተከኛ ከንዳዎች አጅርተንኩን ቴሌቪዥን ይማቲ ቴሌቪዥን ይማ ቆጲ ማዲ ማቲ ቀበቴ ሐረመጋለ ወልሶት ያርገሙዳን መና ኦቦ ሙላቱ ረፌራፊ አድጋዲስ ቶሌራ ኢሳን ወሊን ጋፊፍ ዴቢ አከስመስ ሙጠኖ ጅሬኝ ሳኒራ አርገቴ ሲኒፍ ቆዱራፍ ኢሳን ወሊን ጋፊፍ ዴቢ ጎቻጅራ ከናፍ ቆፒን ኬኛ መሰከይ ትፍሬት ጅራ ንወሊን ቱርቲ ጋር ይስኒንጀን ቦምላቱን ጡመረቲ አምሰ ቀብደን ዮቀባተን እስኒ ፈንጫላላ አምስነኒ ለለታ ማቲ ቀቡ ቤኩም ንድወዱራ ዋቀ ሶዳቹ ዳጅረ ካሰገሌ ዋቀ አሎንነማ ዱራን ዱርሴ ዋቀ ሶዳቹ ዳ እንኒ ጉዳን እንኒ ጉዳን ዋቀ ሶዳቹ ዳቀበለው ነምኒ ዋቀ ሶዳቱ ጋይላ ማረት ሲንኩ ነምኒ ሰከሌ ዋቃ ቤኩ ጋይላ ማረት ሲንኩ ቡሪ ጋይላ ሰከሌ ዋቃት ከናፍ ነምኒ ዋቀ ሶዳቱ ነምኒ ዋቀ ከበጁ ዋን ዘኩመት ሰከበጁ ከናፍ እንዲ ድረዱራ ለሉንማ ለሉንማ ከኔ ከኔን እንዳም ማልኝ እንድረዱራ ዋቀሱዳጭ ዋቀበጅደንም መምጅራም ምን እንጅሩ ጀዴ ኡፊላልን በይስ
waan ijaalatu yoo hojjanne sagalee waaqaa maal jedha waan barbaadan hundumaa kadhadhaadha waan isin barbaachisu hundumaa kadhadha yoo na sodaatta yoo na beekta yoo sagalee koo eegda waan barbaadan hundumaa kadhadhaa isiniif kan taasisan kanaafu inni gaa'ila barbaadus inni gara fuulduraa dhaluu nama gaa'ilatti dhufus inni dura duraa bu'uurri isaa sagalee waaqatii waaqa sodaachuu qabaa dhaluun nama dura duuduudhaan dursee waaqa sodaachuu qabaa waaqa oo sodaate daandii isaa hundumtuu sirriidhata kan jedhu naama. Tole egaan kabajamoof jaallatamoo daawwattoota keenyaa gaaffiif deebii obbo Mulaatuu Rafeeraa fi Aadde Gaaddisee Toleeraa waliin mana isaanii keessatti argamne muuxannoo jireenya isaanii akkasumas wantoota isaan keessa darbanii dhufan isin barsiisu jennee yaadne isaan waliin ta'uudhaan isiniif dhiyeessaa turre. Egaa gaaffiif deebii keenya kanarraa kanaa asuma irratti goolabna. Kanaaf hamma xumura qophii keenyaatti waliin waan turtaniif guddifnee isin galateeffachaa obbo Mulaatuu fi Aadde Gaaddisee maqaa daawwattoota televizyiinii mo'aatiin Waaqayyo guddaa isin haa eebbisu. Barri keessan hafee haa eebbifamu. Gaa'ila ulfinaa keessa jiraadha isiniin jechuun barbaanna. Maqaa televizyiinii mo'aatiin yeroo nuuf laattaniif Waaqayyo isin haa eebbisu. Isiniin jechuudhaan sagantaa keenyaarraa kan goolabu ani Hambisaa Gurmuu, ogeessa kaameeraa koo Fiqiruu Haayilee akkasumas Dassaalenyi Hirphoo fi konkolaachisaa keenya Girmaa Giddallee waliin ta'uudhaan yeroo gaarii isiniin jennaa torban qophii biraatiin walitti deebinaa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Yaada nuuf laattaniif Waaqayyo isin haa eebbisu.